Imaana Rabbi nu haa kannu. Imaana Rabbi si haa kannuun kadhaa jabdu. Imaana hoggaan fi nu beeki. Waan harkatte irratti imaantee sabbartee jiraachuudha. Dubbii fidee bar namni yoonii fi imaana hin qabaanne mee wayin si hima. Yoonii fi si arrabsaa si kannanis irran kaayyanne akkuma fedhata. Deebimmaas waan qabu tanallee fayyaa tanallee silaa gurguruudha fedha namni imaana hin qabne. Kaalichaatiitu waraqaan dhuftee beektaa? Namoota hamma maraataadhaa lakkaawaadhaa nama fayyaa hin qabne. Damoosa kafallaaf ijoolleedhaaf yennaan aboo yaabbileessoo maraataa keessa na lakkaawaa kaa hin jawure. Aboo ati fayyaa qabdaami? Aboo istiin godhina horiin horii mootummaadhaati. Damoo isaaniin fudhadha. Inni maraataadha jaa ijoolleen tiyyaa naa fudhattu je. Sani tokko ka bira taa'u aboo kun waa fayyaa hin qabu namni osoo aqlii qabuu maraataadha ifiin jiru katabaadhaaf haa katabamtuuf je. Haya jedhi gaa kataban alhamdulillah alhamdulillah je maraata isaan jechuun san isan dhukkubsine. Waraqaa biraatiin dhufe haya mee nama hamma yataamaa ijoollee abbaan qabne ganda kana keessaa nuu lakkaawaadhaa jaan. Hogguu kana duuba awoo ijoollee tiyya takkaas yataamaa keessa naa lakkaawaa rabbi sodaadhaadhaan jee. Haye. Aboo ati ni jirtaa mi awoo umaatii mi mucaan kiyya tokko abbaan qabu ja'ati yataamaa keessa naa lakkaawaa kaa hogguun ifi jee. Aboo katabiif jeen tokko. Kana waan ijoolleen kana abbaa eeggattuu waa abbaan qabdu dhugumaan ijoolleen san yataamaadha katabaaf jennaan ah akkasi kaa wallaahi akkasi kaa wallaahi jeemmaas. Haya jedhee katabaniif. Hoggaan ifi kataban ammaas dhufaniiti warra hamma bal'aa warra ija hin qabne katabaadhaa damoosa baafnaaf jennaan obboleessoo rabbi ja'anis bal'aa keessan na katabaa. Silattuu ani hin dhaqu warra kiyyaan ergaa ijoolleedhaan ergaa bal'aa keessan na katabaa. Ah way waa milkaa'ee har'a jee beete. Hogguu kana aboo ati ija hin qabdu akkami akkana jette jennaan awoo rabbi sodaadhaa isinis tiinatti hin godhinaa kannaan tokko maal jeen aboo waa ijji tanaa miti ija keessaatii bal'aadha kana. Kan ni'imaa rabbiin isaa kanne kana hin qabu jedhu kana dhugumaan bal'aa san keessa katabaa bal'aadhaa wayi kun jennaan ah wallaahi kunoo dhuga ah waan bal'aadhaa bar ah wallaahi galatoomaa jee dhudhungatee ummata san hogguu takka maraataa keessa katabamee hogguu takka bal'aa keessa katabamee hogguu takka nama du'e yataamaa keessatti ijoollee isaa katabee warra du'e keessatti if katabee jechuudha. Yoonii fi imaana hin qabaanne bololteeti kani ija qabdu ija hin qabu kani fayyaa qabdu fayyaa hin qabu kani qabeenya qabu faa qabeenya hin qabu jee nama kadhatuutu jira. Akka akkas hin taane imaana rabbi nu haa kennu xiqqoo qabdan irratti sabbaruun waan barbaachisaadhaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum.